sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa 3 facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'a 7:00 hanga 8tti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Kamisa eebile 20 bara 2017 harka fuuni akkam jirtu kabajamoo jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaarraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaa keenya guyyaa har'aa oduu karaa jaalsuu keessaa rooroo isin dhageessisuun eegalla. Itti aansuun guyyaa gootota Oromoo ilaalchisee ibsa qeerroo bilisummaa Oromoo irraa kenname kutaa lammaffaa karaa jaal abdii bilisummaa isin biraan ga'a. Wallee warraaqsaas ni qabna isin keessummeessaa kan isin waliin turu aan michuu lammiti. Haga xumura sagantaa keenyaatti akkan waliin turtan kabajaan isin affeerra. Amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashama harka fuunee kabajamoo fi jaallatamoo dhaggeeffattoota keenya oduu keenya galee qeerroo bilisummaa Oromoo irraa guyyaa har'aaf qopheeffannee qabadhee dhiyaadheen jira. Oduu waliin ansuu keessaa roorooti. Miseensonni fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo biyya Masrii magaalaa Kaayiroo keessaa gaafa eebila 15 bara 2017 walitti dhufuun eebila 15 guyyaa gootota Oromoo kan bara 2017 haala miidhagaa ta'een akka kabajatan gabaasaan bakkichaa nu qaqqabe addeessee jira. Sirni yaadannoo gootota magaalaa Kaayiroo geggeeffame kunis eebba maanguddootaan erga eegaleen booda sirni dungoo qabsiisuu taasifamuudhaan faaruun goototaa fi faaruun alaabaa faarfamee akka oole maddeen ibsan. Itti gaafatamaan koonyaa adda bilisummaa Oromoo Marsii Jaalfissaa Biraasaa guyyichaa fi qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon hoogganamu ilaalchisee hirmaattotaaf ibsa bal'aa kennuun beekamee jira. Dhumarrattis hirmaattoti ayyaanichaa waraana bilisummaa Oromoo jabeessuuf gumaacha maallaqaa taasisuun sirna yaadannoo geggeeffatan milkiin akka gudunfatan oduun Kaayiroo irraa sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo dhaqqabe addeessee jira. Haaluma wal fakkaatuun miseensonni fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo akkasumas hawaasa Oromoo biyya Sudaan magaalaa Kaartumii fi naannoo ishee keessaa walitti dhufuun eebila 15 bara 2017 guyyaa gootota Oromoo kan bara 2017 sirna akkaan ho'aa ta'een kabajachuu isaanii gabaasaan bakkichaa nu qaqqabe addeessee jira. Sirna kanarrattis qophiileen ayyaanicha ilaallatan adda addaa kan dhiyaatan yoo ta'u miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo jaal Kennasaa Ayyaanaa karaa bilbilaan hirmaattotaaf guyyicha ilaalchisanii ibsa bal'aa akka kennaniif ibsame. Sirna yaadannoo guyyaa gootota Oromoo magaalaa Kaartumitti geggeeffame irraa qooda kan fudhatan hirmaattoti sirnichaa waraana bilisummaa Oromoo jabeessuuf kan oolu Jiinee Sudaan 15,480 kan gumaachan yoo ta'u meeshaan muuziqaas bitamee hawwisoo waraana bilisummaa Oromoo jabeessuuf akka gumaachames ibsamee jira. Oduudhuma wal fakkaatuun kan biraatiin ammoo achuma biyya Sudaan magaalaa Damaasiin Kaarkoojii Madaanii Hangurgurii fi Shakaraappii kan argaman ilmaan Oromoo guyyaa gootota Oromoo kan bara 2017 bifa miidhagaa ta'een kabajatanii ooluun addeeffamee jira. Gabaasa gama biraatiin ammoo eebilli 15 guyyaan gootota wareegamtoota Oromoo kan baranaa giddugala bahaa biyya Saawudii Arabiyaa magaalaa Makkaatti koonyaan adda bilisummaa Oromoo Makkaa Al-Mukaramaatiin haala ho'aan kabajamee jira. Guyyaan gootota magaalaa Makkaatti kabajame kunis eebba maanguddootaan erga eegaleen booda dura ta'an koonyaa adda bilisummaa Oromoo Makkaa haasaa godhanii jiru. Itti aansuun ammoo miseensi koree hojii raawwachiiftuu adda bilisummaa Oromoo jaal Araarsoo Biqilaa toora bilbilaan haasaa godhaniin seenaa eebila 15 fi haala qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon hoogganamu akkasumas haala yeroo ammaa Oromiyaa keessaa kan ilaallatuun ibsa bal'aa hirmaattotaaf kennuu isaaniitu ibsame. Sirna yaadannoo kanarrattis hirmaattonni qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon hoogganamu jabeessuuf gumaacha maallaqaa Riyaala Saawudii 52,270 galii akka taasisantu gabaafame. Haaluma wal fakkaatuun gaafa eebila 15 bara 2017 Awurooppaa koonyaa adda bilisummaa Oromoo biyya Faransaay magaalaa Paa'u jedhamtu keessatti miseensotii fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo walitti dhufuun eebila 15 guyyaa gootota Oromoo bifa miidhagaa ta'een kabajachuu isaanii beekamee jira.
Ayyaana kanarratti miseensa koree hojii raawwachiiftuu adda bilisummaa Oromoo kan ta'an Jaal Araarsoo Biqilaa karaa toora bilbilaan guyyichaa fi haala qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon durfamu akkasumas haala yeroo ammaa Oromiyaa keessaa irratti ibsa bal'aa hirmaattota sirna yaadannoo guyyaa gootota kanaa irratti argamaniif laatanii jiru. Sirna yaadannoo guyyaa gootota Oromoo Faransaay magaalaa Paawu jedhamtutti gaggeeffame kana irratti argamuun ibsa bal'aa kan laatan dura ta'an konyaa adda bilisummaa Oromoo Faransaay Jaal Xahaa Abdallaa hundi keenya daran jabaannee dhaaba keenya adda bilisummaa Oromoo waan dandeenyu hundaan bira dhaabbannee haa tumsinu jechuun dhaamsas dhaammatanii jiran. Xumura irrattis miseensotii fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo Faransaay magaalaa Paawutti sirna yaadannoo Eebila 15 guyyaa gootota Oromoo baranaa gaggeeffachuuf walitti dhufan kunis qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon hoogganamu jabeessuuf gumaacha maallaqaa taasisuun qophii isaanii milkiin akka xumuratan gabaasaan Faransaay irraa sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo dhaqqabe kun mirkaneessa jira. Bifuma wal fakkaatuun Eebilli 15 guyyaan gootota Oromoo miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo Firaankifart Jarman keessaatiin haala dansaa fi hamilchiisaa ta'een kabajamuu gabaasa arganne irraa hubachuun danda'amee jira. Sirni yaadannoo guyyaa wareegamtoota Oromoo kun godinaalee Oromiyaa bakkeewwan kanneen akka Harargee Ba'aa, Hirnaa, Ciroo, magaalaa Hararii fi Awwadaay akkasumas giddu galeessa Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessattis haala sirnaan wayyaanee rifachiisuun kabajamee akka ooletu gabaafame. Oromoonni biyyoota garaagaraa keessa jiraatan yeroo garaagaraatti qabsoo bilisummaa Oromoo qeerroo bilisummaa Oromoon gaggeeffamaa jiru akkasumas waraana bilisummaa Oromoo tumsuuf yeroo garaagaraatti aantummaa agarsiisaa jiraachuun isaanii gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Haaluma kanaan dagaleen qeerroo marsaa 7ffaaf doolaara 1,050 gumaachanii jiru. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoos maqaa qeerroo bilisummaa Oromootiin waaqni garaa gurraachaa kan baheetti isiniif haa guutu. Egaan dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo oduun keenya sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo irraa guyyaa har'aaf qabadhee dhiyaadhee ture kanumaan goolabamee jira. Qophiilee keenyaafan waliin turtii gaarii. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaa irraa meetir baandii 16 yookiin kiiloo heerzii 17,840 irratti isiniif darbaa jirudha. Oduu kan isin dhageessise jaalsu keessa ture horii nu buli jenna. Ammas sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Kanatti aansuun Jaal Abdii Bilisummaa Wallee Warraaqsaa tokkoon booda ibsa qeerroo bilisummaa Oromoo irraa kenname isiniif dhiyeessa. Ammas nu waliin tura.
Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya guyyaa darbeetiin seenaa gootota Oromoo kanneen eebila 15 bara 1980 wareegamanii isiniif dhiyeessinee turre. Kutaa lammaffaan har'a isiniif dhiyaata. Nu waliin tura. Bakka hoogganoota wareegamanii kanaa eenyutu bu'e? Ajaji siyaasaa fi waraanaa adda bilisummaa Oromoo Hayyuu Duree, Itti Aanaa Hayyuu Duree, barreessaa fi matootii damee kan of keessaa qabu ture. Hayyuu Dureen Jaal Magarsaa Barii, Itti Aanaan Hayyuu Dureen Jaal Gadaa Gammadaa fi barreessaan ammoo Leencoo Lataa turan. Kanaaf yeroo Jaal Magarsaa Barii fi Jaal Gadaa Gammadaa Somaaliyaatti bobba'an bakka isaanii bu'ee yeroof adda bilisummaa Oromoo hoogganaa kan ture Leencoo Lataati. Wareegama jaallan kanaatiin hir'ina hoogganaa adda bilisummaa Oromoo mudate guuttatee qabsoo itti fufuuf yeroo jalqabaatiif adda bilisummaa Oromoon dirree bahaaf kibba bahaa laga Raammis bakka Raaree Adam Booruu jedhamutti bara 1984 walitti dhufee teessuma geggeeffachuun qindeessaa adda bilisummaa Oromoo kan ba'aa fi kibba bahaa godhatee Galaasaa Dilboo filate. Bara 1989 ammoo korri sabaa adda bilisummaa Oromoo lammaffaan dirree hunda hirmaachise dirree bahaa bakka Gobeellee jedhamutti geggeeffamee Galaasaa Dilboo dura taa'aa fi Leencoo Lataa immoo itti aanaa dura taa'ummaatti filate. Itti fufee kora sabaa hatattamaa kibba bahaa Oromiyaatti bara 1998 geggeeffame irrattis kan filatame Galaasaa Dilboo ture. Akka kanaan Galaasaa Dilboo Hayyuu Duree adda bilisummaa Oromoo ta'ee osoo hojjetuu baatii Sadaasaa bara 1999 keessa sababa dhukkubsateef Hayyuu Durummaa dhiisuuf iyyata galfate. Iyyati isaas gumii sabaa biratti fudhatama argatee bakka isaa gumiin sabaa adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa Ayyaanee filate. Korri sabaa bara 2004 geggeeffames irra deebii Hayyuu Durummaa adda bilisummaa Oromootti Jaal Daawud Ibsaatiin filatee haga har'aatti adda bilisummaa Oromoon Hayyuu Durummaa Jaal Daawud Ibsaatiin hoogganamaa jira. Akka kanaan wareegama Jaal Magarsaa Barii booda adda bilisummaa Oromoon qabsichaaf hooggana tolchaa har'a ga'e. Qabsoo jaallan asii olii waggaa 37 dura irratti wareegamanii fi qabsaa'oti Oromoo kumni hedduun haga har'aatti irratti wareegamaa jiran sadarkaa akkamii irra jira? Jaallan eebila 15 bara 1980 wareegaman waggaa isaan qe'ee abbaa, haadha warraa, ilmaan, mana, qabeenyaa fi qananii dhiisanii qabsoo seenuu wareegaman haala turee fi haala Oromiyaa fi qabsoon uummatichaa har'a keessa jiru wal bira qabnee ilaaluu qofaan dhiiga jaallan wareegaman kanaa firii itti gochuuf hooggana irraa hoogganatti, miseensa irraa miseensatti akkasumas deeggaraa irraa deeggaraatti darbuun qabsoon adda bilisummaa Oromootiin haga har'aatti walitti fufiinsaan geggeeffame bu'aa maalii akka argamsiise qabatamaatti arguun ni danda'ama. Hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo eebila 15 bara 1980 wareegaman waggaa isaan dirree bahaatti qaanqee bilisummaa qabsiisan mataa hoogganootaa miseensotaaf deeggartoota adda bilisummaa Oromoo yeroos hedduu xiqqaa turan. Akkasumas sagantaa siyaasaa fi heera dhaabbatichaa irratti yoo ta'e malee uummanni Oromoo akka arrabsootti malee akka Oromootti of hin beeku. Yeroo jaallan eebila 15 bara 1980 wareegaman Oromoo jedhanii of waamuun ittiin boonuu fi ifa baasanii dhaadessuun akka yakkaatti fudhatamee yeroo itti nama tuffachiisuu fi adabsiisu ture. Yeroo jaallan kun wareegaman waa'ee Oromoo, Oromiyaa fi mirga abbaa biyyummaa uummanni Oromoo biyya isaa irratti qabu mataa hoogganootaa, miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo yeroos xiqqaa turan keessa yoo jiraate malee kan hedduu ifatti bahee beekamu hin turre. Yoo beekames dhiphoo jedhamee akka yakkaatti ilaalamee adabama. Uummata Oromoo biratti immoo ni sodaatama ture. Hoogganoota miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo yeroos xiqqoo turan biratti yoo ta'e malee Oromoon biyya Oromiyaa jedhamtu akka qabutti osoo hin taane alagaa biyya biraa irraa Itoophiyaatti godaanee uummata biroo dachii isaa irraa buqqisee akka irra qubateetti ilaalamee impaayera Itoophiyaa keessatti mirgi abbaa biyyummaa inni qabu haalamaa ture. Kanneen gaafatanis farra tokkummaa Itoophiyaa jedhamanii ajjeechaan adabamu turan. Yeroo jaallan kun eebila 15 bara 1980 wareegaman Oromoo, Oromiyaa fi daangaa ishii akkasumas gaaffiin abbaa biyyummaa inni seenaa fi seeraan qabu sadarkaa biyyoota ollaa fi addunyaatti qofaa osoo hin taane sadarkaa impaayera Itoophiyaatti illee hagi beekamu hedduu xiqqoo ture. Yoo beekame immoo ni haalama. Yeroo jaallan kun wareegaman gaaffiin uummata Oromoo gaaffii bilisummaa Oromoo ta'uu fi dhaabi gaaffii kana bakkaan ga'uuf qabsaa'uu addi bilisummaa Oromoo akka jiru kan beekan xiqqaa yeroo ta'an warri beekan iyyuu dhaaba kaayyoo haqaa bakkaan ga'uuf qabsaa'uu akka ta'etti hin fudhatan ture.
Ebila 15 bara 1980 yeroo jaallan kun wareegaman kunneen lubbuun hafan xiqqaa keessa yoo ta'e malee uummanni Oromoo lolee mootummaa gabroonfataa Itoophiyaa Oromiyaa irra qubatee jiru injifatee mootummaa walabaa mataa isaa ijaarrachuu akka danda'u uummata Oromoo biratti murannoo cimaan of irratti fi adda bilisummaa Oromoo irratti abdiin guddaan hin turre. Oromoo walga'ee fi tokkoomee jaarmaa fi sagalee tokkoon qabsaawee mirga isaa falmachuuf akka hin dandeenyetti tuffatamaa ture. Murannoo fi gootummaa uummata Oromoof tuffii waan qabaniif jecha yeroo jaallan Ebila 15 bara 1980 wareegaman bosona seenan ilmaan Oromoo hedduun mirga bubuutuu qofa argamsiisuuf moonaa warra Itoophiyaa keessa lafa dhiphisaa turan. Har'a uummanni Oromoo ta'uu isaatti boonee mataa ol qabatee kan deemaa jiru qofa osoo hin taane hortee kuush ta'ee fi dhalataa Afrikaa bahaa ta'ee waggoota kuma hedduuf Afrikaa keessa jiraataa kan turee fi har'a baay'ina uummataan bal'ina lafaa fi qabeenyaan impaayera Itoophiyaa keessaa sadarkaa tokkoffaarra ta'uu akkasumas baay'inni isaa walakkaa baay'ina uummata impaayera Itoophiyaa ta'uun uummata Oromoo mootummaa impaayera Itoophiyaa fi sadarkaa addunyaatti illee akka gaariitti beekamee jira. Har'a uummanni Oromoo saboota impaayera Itoophiyaa keessaa isa guddicha ta'uu qofa osoo hin taane mootummaa impaayera Itoophiyaatiin cunqurfamaa, saamamaa fi dhiitamni mirga dhala namaa sadarkaa duraatti akka irratti gaggeeffamaa jiru uummata Oromoo uummattoota cunqurfamoo kibba impaayera Itoophiyaa biyyoota godina baha Afrikaa fi addunyaa biratti beekameera. Har'a jireenya uummata Oromoo qofa osoo hin taane biyya Oromiyaa jedhamtu akka qabuu fi biyya isaa irratti abbaa ta'ee ajajuuf mootummaa impaayera Itoophiyaa irratti qabsoo hidhannoo fi siyaasaa gaggeessaa akka jiru akkasumas qabsoo uummanni Oromoo bara 1973 irraa eegalee gaggeessaa jiru sadarkaa duraatti kan hoogganu adda bilisummaa Oromoo ta'uu mootummaan impaayera Itoophiyaa mootummootii godina gaanfa Afrikaa fi addunyaallee akka gaariitti beekanii jiru. Uummanni Oromoo gaaffii haqaa qabaachuu isaa irratti shakkii qabaachuu qofa osoo hin taane qabsaa'ee gaaffii isaaf deebii argamsiifachuuf murannoo inni qabu irratti Oromootni mootummaan impaayera Itoophiyaa mootummootni godina gaanfa Afrikaa fi addunyaa shakkii qabaachaa turan. Har'a garuu fincila xumura gabrummaa uummanni Oromoo hanga har'aatti gaggeessaa jiru irraa uummanni Oromoo godina gaanfa Afrikaa fi addunyaa keessatti bakka isaaf malee argachuuf dandeettii guddaa inni qabu ifatti amananii fudhataa jiru. Kanneen yeroo jaallan kun wareegaman uummata Oromoo fi dhaaba isaa adda bilisummaa Oromoo tuffatanii gurraa fi dhageettii kennaa fi hin turre har'a uummata kana faarsuun gurra kennaniifii jiru. Kun immoo qabsoo keessatti qabeenya guddaadha. Yeroo jaallan Ebila 15 bara 1980 wareegaman uummanni Oromoo kutaa gosaa fi amantiin qoqqoodamee kan jiraatu malee ilmaan saba tokko akka ta'etti irra guddaan Oromoo of hin beeku ture. Har'a impaayera Itoophiyaa keessatti qofa osoo hin taane Oromoon biyyoota ollaa Oromiyaa keessa jiraatan illee akka ilmaan abbaa fi haadha tokkootti wal beekee, wal amanee, wal mararsiifataa, wal jaallachaa, waliif gaddaa, waliif birmachaa jira. Haala yeroo jaallan wareegaman ture irra har'a uummanni Oromoo saba tokko, biyya tokko, hiree tokkoo fi dhaaba tokko waliin qabaachuutti amanee jira. Addi bilisummaa Oromoo fi akeekii isaa yeroo jaallan wareegaman gartuu xiqqaa qofa biratti beekamuu fi fudhatama qabaachaa ture. Har'a uummata bal'aa Oromoo fi uummattoota cunqurfamoo impaayera Itoophiyaa biratti illee beekamee fudhatamee jira. Kaayyoon, dhaadannoon, alaabaan, aasxaan, hoogganni isaa kan uummata bal'aa Oromoo qofa osoo hin taane uummata cunqurfamoo biroof illee abdii ta'ee jira. Yeroo jaallan armaan olii wareegaman addi bilisummaa Oromoo fi akeekii isaa gartuu xiqqaa biratti qofa kan beekamu yoo ture illee har'a daa'imni Oromoo kan waggaa 4 illee adda bilisummaa Oromoo fi akeeka isaa tolchee barateera. Yeroo qabsoon jalqabu adda bilisummaa Oromoon uummata bal'aa Oromoo biratti hin beekamne har'a ifaa fi bal'inaan abbaan biyyaa adda bilisummaa Oromoodha. Dhaabni Oromoo adda bilisummaa Oromoodha jechuudhaan goleelee Oromiyaa mara irraa uummanni bal'aa Oromoo adda bilisummaa Oromoof akeeka isaa faarsaa fi itti boonaa jiraata. Adda bilisummaa Oromoon dhaaba uummata Oromoo tokkicha fedhii uummata Oromoo irratti ijaaramee uummata bal'aa Oromoo biratti gargaarsa bal'aa qabu ta'ee har'a bakka hundatti beekameera. Sababa kanaaf har'a dhaabota siyaasaa impaayera Itoophiyaa keessa socho'an hunda irraa deeggarsa uummata bal'aa kan qabu adda bilisummaa Oromoo ta'uun mirkanaa'ee jira. Har'aafis ta'ee booriif addi bilisummaa Oromoon uummata Oromoof qabeenyaa guddicha ta'ee jira. Yeroo jaallan Ebila 15 bara 1980 wareegaman adda bilisummaa Oromoo fi akeekii siyaasaa isaa impaayera Itoophiyaa keessatti dhageettii fi ulfina guddaa kan hin qabne yoo turellee har'a adda bilisummaa Oromoo fi akeekni isaa bu'uura siyaasaa guddichaa fi tokkicha mootummaa Itoophiyaatti mataa dhukkubbii ta'ee jira.
akkasumas hojiin siyaasaa, waraanaa, dinagdee, hawaasummaa fi dippiloomaasii mootummaa Impaayera Itoophiyaa kan sadarkaa duraatti irratti xiyyeeffate ta'ee argama. Har'a Oromoon, Oromiyaan, daangaan ishii, gaaffiin abbaa biyyummaa uummata Oromoo, Impaayera Itoophiyaa, godina gaanfa Afrikaa fi addunyaa biratti kan beekame qofa osoo hin taane haga mirga isaa guutummaatti dhuunfatuutti uummanni kun qabsoo haga ammaatti geggeesse fuuldurattis kan itti fufu ta'uu akka gaariitti beekamee jira. Kanneen duraan haqummaa akeeka adda bilisummaa Oromoo, murannoo fi gootummaa uummanni Oromoo akeeka isaa mirkaneeffachuuf qabu shakkaa turan har'a uummanni Oromoo tokkummaadhaan ka'ee mirga isaa falmachaa akka jiruu fi mirgi isaas kan haqaa waan ta'eef kan kabajamuu qabu ta'uu ifatti ragaa bahuu jalqabanii jiru. Walumaa galatti har'a uummanni Oromoo saba mataa isaa danda'ee biyya mataa isaa fi biyya isaa irratti immoo bilisa ta'ee mootummaa mataa isaa ijaarrachuuf mirga seenaa fi seeraa akka qabu tokkummaadhaan itti amanee qabsootti jira. Kan isa hafe qabsoo itti fufee mootummaa gabroonfataa Itoophiyaa injifachuun mootummaa mataa isaa ijaarrachuu qofa. Kun hundi qabsoo jaallan eebila 15 bara 1980 irratti wareegaman itti fufee finiinsuun injifannoo hanga har'aatti adda bilisummaa Oromoo argamsiisedha. Adda bilisummaa Oromoo fi kaayyoon isaa kan bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa bara jaallan kun wareegaman Oromiyaa keessaa bakka murtaa'aa qofatti facaafamee biqilaa ture har'a goleelee Oromiyaa hunda keessatti biqilee bargaagee taraaree firii baasee fi bilchaatee makara qofa eeggachuutti jira. Eebila 15 bara 1980 yeroo jaallan wareegaman qaanqeen bilisummaa bakka murtaa'aa qofatti qabsiifamtee har'a Oromiyaa waliigalaa keessa facaatee Oromiyaa waliigalaaf ibsaa taatee jirti. Har'a mootummaa gabroonfataa Itoophiyaa injifachuudhaan guyyaa uummanni Oromoo alaabaa adda bilisummaa Oromoo caffee fi masaraa mootummaa Itoophiyaa irratti dhaabu hedduu gabaabbatee jira. Lubbuu fi dhiigni gootota Oromoo hanga har'aatti kumootaan bilisummaa Oromoof wareegamanii lafatti hin hafne. Wareegamni jaallanii injifannoo irratti injifannoo galmeessuun mootummaa walabaa Oromiyaa ijaaramuuf bu'uura hin sochoonee fi umurii dheeratu gadi dhaabee jira. Lubbuu fi dhiigi isaanii ijaa fi sammuu Oromoo banee mirga isaatiif akka inni falmu cimsee kakaaseera. Har'a gootota kana of biraa dhabuun uummata Oromootiif gadda guddaa yoo ta'e illee wareegamni isaanii osoo lafatti hin badin bu'aa fi firii yookiin injifannoo hedduu uummata Oromoof kan argamsiise waan ta'eef gammachuu guddoon illee nutti dhagahamuu qaba. Bilisummaa, nagaa, fayyaa, badhaadhinaa fi gammachuu uummata Oromoof argamsiisuuf jecha gootota Oromoo haga har'aatti wareegamaniif yaadannoon qajeelaan maal ta'uu qaba? Jaallan eebila 15 bara 1980 wareegamaniif yaadannoo cimaan godhamuu qabu. Qabsoo isaan lubbuu tokkicha bakka bu'a hin qabne dabarsanii kennaniif karaa irratti tiksinee bakkaan ga'uuf murannoo fi gootummaa dachaan qabsaa'uuf irbuu keenya haaromsuudha. Qabsoon adda bilisummaa Oromoo imala gara bilisummaatti geggeessu sadarkaa fixuutti dhiyaatee argama. Bilisummaan Oromoo fi walabummaan Oromiyaa fuuldura keenyatti argamaa jira. Jaallan eebila 15 bara 1980 wareegamanii fi isaan boodas kumaan wareegaman barnoota sadarkaa olii osoo qabanii aangoo, qabeenya, miindaa, mana, haadha manaa, ijoollee, abbaa, haadha, obboleeyyanii fi jireenya qananii hunda irra tarkaanfachuun bilisummaa uummata Oromoof jaalala qaban hojiin agarsiisuuf jecha abidda qabsootti of darbanii keessatti wareegamanii fi fakkii urjii taasifachuun qabsoon dhaloota irraa dhalootatti darbee har'a gahe bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaatiin akka xumuramuuf uummanni Oromoo bakka jiru hundaa akkuma jaallan wareegaman kanaa bu'aa dhuunfaa irraa bu'aa bilisummaa dursee tokkummaadhaan adda bilisummaa Oromoo jala hiriiree akeeka jaallan wareegamanii xumuraan ga'uuf dirma mannaa qabsoof godhu yeroo kamuu caalaa kan inni dachaan dabaluu qabu har'a. Qabsoo qaroo fi qaqqaaliin kumootaan irratti wareegamanii tiksanii fi babal'isanii har'aan ga'an dhabamsiisuun itti fufee uummata Oromoo gabrummaa jalatti hidhuuf mootummaa wayyaanee uummata Oromoo mirga isaaf falmaa hadhooftuu geggeessaa jiru dhabamsiisuuf jaarsa, jaartii, daa'ima osoo hin jenne ajjeesaa, hidhaatti guuraa, biyyaa baqachiisaa, dachii isaa saamee hiyyoomsaa, mana barnootaa fi hojii irraa ari'uun egeree biyyaa fi maatii dhabamsiisaa jira. Diinni bifa kanaan uummata Oromoo fi Oromiyaa dhabamsiisuuf xiyyeeffatee hojjechaa jiru kun qabsoo hadhaawaan irratti geggeeffamee injifatamuu qaba. Filannoo uummanni Oromoo har'a qabu murannoo fi gootummaan qabsaa'ee biyya isaa dhuunfachuu, saamicha dachii fi qabeenya Oromiyaa xumura itti godhee bilisummaa, nagaa, badhaadhinaa fi gammachuun jiraachuu yookiin dhabamuudha.
Abjuun yookiin mul'anni jaallan eebila 15 bara 1980 saniin dura sanaan booda illee haga har'aatti kumootaan wareegamanii uummanni Oromoo murannoodhaan qabsaa'ee bilisa ta'ee jiraachuudha malee harka maratee taa'ee dhabamuu miti. Abjuu yookiin mul'anni gootota Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo bakkaan ga'uuf osoo qabsaa'anii wareegamanii akka hojiitti hiikamuuf akkasumas ammoo ekeraan isaanii akka gammaduuf uummanni Oromoo bakka jiru maraa gargaarsa adda bilisummaa Oromoof godhu bifa hundaan dachaa taasisuun jaalalaa fi kabaja gootota kanaaf qabu qabatamaatti har'a agarsiisuu qaba. Jaallan eebila 15 bara 1980 wareegaman yogguu qawween itti qabamu illee amantii irra Oromummaa isaaniif bakka guddaa kennuudhaan amantii adda addaa osoo qabanii bakka tokkotti awwaalaman akka fakkii urjiitti fudhachuun garaagarummaa amantii diinni nu gidduutti facaasuuf tattaafatu Oromummaa qofaan dura dhaabbachuun fashalsiisuuf yeroo nuyi caalaatti itti hojjennu yeroo kamuu caalaa har'a ta'uu qaba. Osoo waraanni adda bilisummaa Oromoo fi jaarraa abbaa gadaa rasaasaan wal adamsanii wal dhabbii dhalate furuuf murannoo fi obsa Jaal Magarsaa Barii san fakkii urjii taasifachuun wal dhabbiin ilaalchaa Oromoo gidduu jiru hammaatee Oromoo fi qabsaa'ota isaa akka wal dura hin dhaabneef murannoo fi obsaan yeroo nu caalaatti irratti hojjechuu qabnu har'a. Jaallan qabsoo bilisummaa Oromootiif of kennanii eebila 15 bara 1980 wareegaman akkuma seenaan isaanii armaan olii ibsu kutaa adda addaa Oromiyaa irraati. Kutaa adda addaa keessatti dhalachuun adda bilisummaa Oromoo keessatti miseensomuun bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaatiif qabsaa'uu fi waliin wareegamuu akka nama hin dhowwine seenaa jaallan kanaa irraa barachuun kutaan osoo hin taane akeeka bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa qofa irratti hundaa'ee yeroo kamuu caalaa yeroo uummanni Oromoo tokkummaadhaan waliin qabsaa'uu qabu har'a. Seenaa asii olii irraa hubachuun akka danda'amutti adda bilisummaa Oromoo dhaloota isaa irraa eegalee haga har'aatti bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaatiif jecha wareegama qaqqaalii hedduu baaseera. Qaroon ilmaan Oromoo hedduunis akeeka dhaaba kanaa bakkaan ga'uuf haga har'aatti lubbuu isaanii bakka bu'aa hin qabne dabarsanii kennaniiru. Wareegamni keessattuu hogganoota adda bilisummaa Oromoo irra ga'e dhaabota siyaasaa impaayera Itoophiyaa keessa socho'an kamuu irra ga'ee hin beeku. Lubbuu dhaabi kun uummata Oromoof jecha wareege dhaabichaa fi qabsoo inni geggeessu kan dhabamsiise osoo hin taane hogganootaa fi miseensota xiiqii fi morkaan qabsaa'an hedduu horatee murannoo fi gootummaan qabsoo itti fufuu akka qabu daran onnachiise. Qabsoon wareegama hedduun har'a ga'e wareegamni dachaan itti kaffalamu malee bakka ga'uu hin danda'u waan ta'eef seenaa darbe fakkii taasifachuudhaan hogguu wareegamni hedduummatu harka kennatu osoo hin taane aarii xiiqii morka murannoo fi gootummaa keenya daran jabeessuu qofti furmaata akka ta'e yeroo kamuu caalaatti har'a lammiin Oromiyaa marti hubachuu qaba. Osoo mootummaan nama nyaataa wayyaanee jalaa baqadnuu garba Hindii galaana diimaa fi Meditiraaniyaanii keessatti irbaata qurxummii taanee seenaa malee hafuu irra biyya abbaa keenyaa deebifachuuf osoo falmannuu wareegamnee biyyeen Oromiyaa yoo nu nyaate dhaloota nutti aanee dhufuuf wabii taanee jiraachuudha. Uummanni goota hin kabajnee fi hin faarsine goota horachuu hin danda'u. Goota horachuu hin danda'u yoo ta'e immoo qabsaa'aa bilisummaa argachuu hin danda'u. Kana argachuu hin danda'u yoo ta'e immoo garba ta'ee hafa jechuudha. Yaadannoo jaalallii fi kabajaa dhugaan jaallan wareegamaniif qabnu akeeka isaan irratti wareegaman waan hundaan bira dhaabbannee bakkaan ga'uu qofaan dhugooma. Xurree bilisummaa jaallan wareegama lubbuu saaqan itti wareegamne bakkaan ni geenya. Qabsaa'aan yoo kufes qabsoon itti fufa. Guyyaan gootota Oromoo bara baraan ni jiraata. Injifannoo uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati. Qeerroo bilisummaa Oromoo. Gamoji maltu kuati ondara baraha isara de male kolonda maltu gala kolo mala alaga isagada emale Kenya undum duraja nami maraji raja kanda chero me raja laptapa ko kalesa tijata minambasa boro balbala kote dilbi mala ipisa arawansa walale laptiso gubare Chirachala gagure tawo itimokase ndachenu dirkamsise chirachala gagure kampalti gabdajeda malpide kampalure chiragati basare sanga gurure mbasa kambarisa vanise mati vida imani bela brako tambise Navdi salvarisa makabarisa mabada kero para toda poblada Guerrero
Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya guyyaa har'aa kanumaan goolabamee jira. Waan waliin turtaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Sagantaa keenya guyyaa biroon haga wal agarruutti nagaan nuuf tura. Injifannoo uummata Oromoof Gadaa bilisummaa.